Amali wallaahi wabillaahi watallaahi hin beeku afaan Amaariffaan. Biyya abbaatti guddadhe. Anaa amarta afurii biyyaa bahe hin beeku wallaahi. Haa ta'uuti yooma jedhimee xiqqoo haasa'e abboo. Hin baratta. Amaaranya. Anuu akkan kee kana waggaa lamaan dura indeennoo salaam nu bichaa beeka. አማርኛ በጣም በጣም Goojjam jedhee waama. አማርኛ በጣም በጣም ቆንጆ ነው። በጣም በጣም እችላለሁ። እኔ አዎ። እኔ ሩሂ ወድሻለሁ። ሩሂ አንቺ እኔ ወድሻለሁ። አንቺ ጠቢያ ቀላቀል። ማላ አለ አንቺ። እኔም በጣም ወድሃለሁ ወንድሜ። Maal beektaa? ባላ አለ ባላ አለ። ባላ አለ ይላል። ባላ አለ። Abboo taphaannaa labayee jira abboo gadi buusa. Kante balaa ባላ አለ። ግዴታ አይደለም እኮ። ጣቢያ ቀላቀሉ ጅራ አባ። Sirraa dhiise maa urta dhiise dhiise bas si dhiise si dhiise deebi'e. Abboo abbaa Abdallaa koo yaate rakkoon kee haadha faatee dhiiftee garam deemte. Ati afaanuma Amaariffaa kanaallee waa sirraa fudhadhaaf na sodaattaa rabbi jedhi baabba. Abboo mee haasa'e mee bannaat haasa'e bannaat. Baanjera jeneraal Faate kana ol silaa rabbaaf. ኤጋ። Amaariffa dhiisa firii Amaarik jedha kun Dr. Muhammad Amin illee asirra deeme Amin. Dhiisa afaan Amaariffa abboo rabbi jedhaa nu dhiisa. Inni illee dhukkuba ofii keessa baata. ኑረዲን ባባ ሰርቲፊኬት አለው በሁሉም ማሻአላ። No, hin beeka Nuraddiin Baabbaan kaa kun guraageedhaa bar Nuraddiin Baabbaan Guraagee. giddimaan Oromoo goone malee haga dhiyoo. አቆ ነው እንጂ ጉራጌ ለበዜ ወኒ። እሱን ሁለት ነው። Maal jechuun? Nuraddiin Baabbaan afaan inni beekne jiru bar afaan warra kaan illee ni beeka. Sahan dhahan illee. Abboo milkii ati itti nimtu afaan torba beekaan. Itti mee jira kunoo isaan himaarani bar hin mormine bar na morme itti maamire hin mormine bar. Mormine. Okay. Baabitti አንደኛ ናት ላረኒ amma guyyaa dhoo sin argina I miss you too much baabitti wallahi. Ah, wallahi thank you very much my brother. Baabbaa fa'aatu amma aruuza kiyaarii wannaa ta'u jira jedhan jaala ta'u jira jedhan. በኢየሱስም jette soyye wallahi jedhe. ሚዜ osoo godhanii Guyyaa tokko miizee godhanii daansii irraa afuufe beektaa. Abreen. Abboo waan ta'e beektaa abbaa Abdallaa gaafsanii gaafa mizeena godhansanii. Ani ol seene sirba Tigriffaatiin taphadhe beektaa. Yoo keessa ol seenu adada inni kuunnan dhufanillee an tirgufumaa san taphadha. እውነቱን እኮ ሁንደት Milkiin gurrannatti dhufeeti. Abboot sirba kee taphatte ittiin seente ka amma sirbamaa jiru jijjiirinaan jedha. Aye. Ati kababatatti si qindeessanii kuttaalaan. Habiibi ani akkanuma maqaa akkuma Tigiree dhuma urgufama bakka Tigiriffuma san. Ani dagadhe ani mataa keessa kana jiru dididi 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 dhaye. አይዋ። Wallahi Abbo, abbo. durriyyee baabaa lamu. Ani sirba Dubaay ke miizee Dubaay keessaa kan kolfalchiise isaa fi Suudiidha. Maarree miize akka ijoolleen gaafa sargii ishee siraa nu laaluu dhufte bar sargiin dhufne nu laaluu dhufan. waliin taane wal marraa bara malli miizee ነበር። Milkiin amma wannaa ta'eera. Milkiin homaan jedhu milkiin maashaallah. Dhaggeeffadhu abbaa Abdallaa rabbi ol nu fuudhu miize magaafa nu godhu yeroo jalqabaatiif miize professional jedhamee biyya kana keessa beekamu milkii wajjin rabbi nu godhe jechuudha. Kanaaf nuti qeeqamuu hin qabnu beektaa. Tokkoffaa hubatiin milkii hubatii kenna. Akka gaariitti zanaa godhee uummata galchee akka gaariitti uummata taphachiisee taphni nuti dhumarra taphanne homaa ittiin fakkaatu uummata ka jalqabaa san akkuma sirba kiyya Tigriffaa Amma mataa biyyaan. Saadama amma live achi dhufu jira jedhani aruuza wannaa dhufu jira jedhani aruuza kiyaar. Saadaan maal godha bakka akkanaa kana? Inni nu dhufu jira jedhani maal jettan amma? Amma maqaa ofii dhimatu ammoo akkuma nama aadiititti dhufee live si waraabuu fedha. Kun cidha protocol qabu cidha irratti qalladanii miti abbaaf dallaa dhiisa. Okay, ka milkiin jaalata ufaatu ka protocol hin qabne. By the way, inni bee maruma foggoraa bar protokoolii qabaatee dhiisee maaliif? Ee qabaatee dhabee illi bari. Haga ammaas hin qabne ammoo si. Na qabe kana ooftu. Na qabe gaafa sirba warra Jimmaa. Ee gaafa warra Jimmaa si qabe akaaye akaaye jedhe. Hin dhaabatee hin dhaabatee. Ani kasiin jedhu Fatish. Fatush. Ani waan na dinqisiisee na ajaa'ibe keessa Saadam haga ammatti bar ana kan lakkifne. Wallahi. Garaa kee. Wallahi lakkisi, wallahi lazim dheengaddaa si lakkisi. Us. Dheengadda sargii intinaa irratti garaa kee badhee kee. Dheengadda natu itti erge bar wallahi natu itti erge Fatush. Dheengadda si qabee jira. Tokkoo natu itti ergee siin jedha bara abboo ijoolleen na waraabaa jedheeni shuu. Wallahi. Wallaahi Ani amma Dubaay dhufee anniversary godhachuu fedha. Anniversary godhachuu fedha. Kottu. Guyyaa sani waraaba ammoo viidiyoo. Maa. Kuni maali warri muuziqaa nuti biyyee nyaadhaa isin jedhe. Maaliidhaati gaafa sanii gaafa sargii amma koree maaliiti Nuuraddiin baaba. Baaba Akaa'e akaa'e jedhe inni nu akaa'e jedhe. miyuutii godhateera. Ee waa itti darbu jira yoona firiijii keessa seene. Abbaa Tallaajaa jedhan. Ati maal dhufe? Wallahi ani diqqoo achi guyyaa torbee takkaan booda dhufuu fedha. Hajamatiyyaaf dhufan laakiin amma warra Dubaay bira dhaqu. Wallahi. Ati yoom deemta? Nu zayyari kaa Bahreen kottu. Yoom deemta? Ani silaa sanbata deema amma sargi masaa san ga'ee deema. Jedhaa jabbeera. Silaa iftaan kana deema. Abboo Fattush Yaa. Maal ati akkanumatti deemanii? Haa? Akka jenne sanitti deemna. No isintu waa dhaga baabaa wallahi bar fatushiin akka ajaa'ibaatitti wanna godhuufii qabdani. Baay baay. No, eengadda nama shan moo nama ja'a taanee mari'annee mormiin dhiyaate. Abbaa Abdallaa Si dhaga'u jira baabbayyee. Nama shan moo nama ja'a walitti qabee ture ani eengadda dhiyooma tana. Walitti qabee mari'annee mucaa kana qophii addaa wayii haa goonuufi jennaani mee maalirra dhaabannee qophii addaa goona fi taayilentiin inni qabu maal inni jennee mari'annee amma gara gariin moodeelistiidha jedhee, gariin jabaa kenna jedhee, gariin immoo maa'u qophii kana adda godhuu qabna jedhee, amma falmii gaggeessine harki irra caalu yoo danda'ame manuma milkii sanitti torbaan lamaaf hiinee torbaan 2 booda immoo achii baafnee waan silaa godhamuu qabna goonaa ka jedhu irratti harki caala. Irra deebime. Irra deebi baaba. Ila Abbaa Abdallaa. Fattuushin qophii wayii godhuufii qabna jennee nama shan. Laalaa naa godhaa gaa koomentii amma nama 400 kana laalaa naa godhaa mee. Fatishaan. Eshi. Kunoo koomentii. Sila maal mana kan kee dhufneef koomentii negative hin arginu bar maaliif hunda mataa isaanii jijjiirtee jirtaati. Kana ooftu. Mana kee. Laal amma laal baaba horta jecha akkasii sirraan eegu. Fatishaani nama keessummaa fagoo isinit dhufe takka obboleessa keessani. Maallaqa. Waan fedhees inni qabaatus Amma dhugaa sii immoo Abbaa Laal gaafii Abdallaa. laal deebii nama guddaa. Amma dhugaa sii immoo Abbaa Abdallaa. Amma baaba. Dhagaka moodelii irratti maali jennaan ilma keessani fagoo sit dhufe. Fagoo sit dhufe. Maarree ila Abbaa Abdallaa qubna garii sitti hima baay'ee osoo hin dubbatin duratti jechuudha. Ani akka kiyyatti Fattuushin wallaahi wanni ani san taane hin jiru inni illee hanga tokko hin beeka. የሚያጠግብ እንጀራ ምጣድ ላይ ያስታውቃል jedha. Si galee? Maal jette mee af Oromeessi. Biddeenni nama quubsu eela irratti beeksisaa jedhan Abbaa Abdallaa. Akkana. Kun amma faameera. Amma sii galeera miti. Ammallee afaan Ingiliffaatiin sii mammaaku. Eh. Ante bakka tana ijoolleen na waraabbattee booda wayina kolfiti. Mee mammaaki gara Ingiliffaa kanaan anillee homaa walitti hin jennu. Annaasoo walitti mabaana. True friends is always thinks jedhamee ta faranjii yoo waa jedhu. Wow. Okay. Amma yoo si oroomsu hiriyyaan gaarii yeroo hundaa waliif yaadu jedhu san keessaa fattush hiriyyaa kiyyaani akka baay'ee jaaladha, akkaan jaaladha osoo biyya kana hin dhufiniyu. Naa ibsee jira, dhugaa dubbachuuf gaafuma na arge naa ibse, haa galatoomu. Guyyaa Amma gaafa wal arginullee hanga tokko explain godheefii jira. Amma wanti nu hafu finishingiidha. Ani milkittillee dubbadhee jira, by the way, xiqqoo anama bakka fattuush jirutti dubbachuun narraan tolu, adeemsaallee miti. Walumaa galatti Abbaa Abdallaa keessan haasofnaa haasaa keenya Yaa kana bilbili, yaa bilbili, ani beektaa, ani koree Dubaayii tana keessa ni jira. Guddina Dubaayii baazawee ni jaaladha, atillee ni beektaa. Dhugaadha. An nama warra argite Haasaa kiyya kana dhaga'uudhaan.